Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harkafune kabajamtota fi jalatamtota ilman oromo kakali idil addunya ratti argamtan kabajafi jalallikiya bakkuma sinjirtanitti isin baraha kakkabu sininjecha ega harrasi dibdebi'e kesattu nanno oromiya kesatti gochonni garagara ummata kennarratti hala isu kannesadan irratti gaggeeffama jira kan awwal qabate waraanni bilisumma oromo taate yeroo as dhiho gara wallaggaatti tahamaa jiru kan awwal qabate ibsa baasanii fi akkasumas maal gochuu qaban kan jedhu irratti waan tokko tokko kan isin biraan ga'u taya hanga dhuma qophii kiyyaatti akkana faana tursan kan isiniin jedhoni qopheessan qophicha amiin awwali hanga dhuma qophii kiyyaatti turtii gaarii. Humni maqaa waraana bilisummaa Oromootiin ijaarame mootummaarraa ajaja fudhachuun socho'u kan faqqada abdiisan hoogganamu guyyaa kaleessas marsaa lammaffaatiif jiraattota magaalaa Gamsaa dirqisiisuun qawwee irraa hiikkachaa turuu maddeen adda addaan odeessu. Guyyaa gaafa finxaaleyyiin Amaaraa leellaa raawwatan sana namoota qawwee dhokfatanii turan gad baasuun uummatarraa ittisaa turan odeeffachuun guyyaa kaleessa amanarra deemanii qawwee irraa hiikkataa akka turan maddeen dubbatanii jiru. Jiraattota afaan finxaaleyyii Amaaraa jala utuu jiru qawwee keenya isinitti hin kenninu jechuun didan keessaa obbo Ruuchaa Nagaasaa namni jedhaman magaalaa Agamsaatti ganda duwwaa tokko keessatti ajjeefamuu isaanii addeeffateera. Humni mootummaan bobbaase kan faqqada abdiisan hoogganamu kun kana duras uummata Oromoo irraa meeshaa waraanaa hiikee naannoo Amaaraatti ergee gurguraa ture jedhu jiraattonni achi. Dhimma kana irratti garee faqqadaa abdiisan durfamaa jedhamee dubbisuuf yaaliin godhamee garagaraa milkooyne jedha maddi odeeffannoo achirraa dhufe tokko. Aleellaa finxaaleyyiin Amaaraa magaalaa Agamsaa irratti wiixata darbe raawwatanii lubbuun namoota dhibbatti lakkaa'amanii darbee jira. Aleellaa sana dura guyyaa gaafa dilbataa mormi maqaa waraana bilisummaa Oromootiin of waamu garuu ammoo mootummaarraa ajaja fudhatu kan amma maqaan isaa faqqadaa abdiisaa jedhamuun durfamu magaalaa Agamsaatti qonnaan bultoota Oromoo fi namoota dhuunfarraa qawwee hiikkachaa akka turetu himama. Humni kun Oromoota qofarratti adda baasuun erga qawwee irraa hiikee booda borumtaa isaa humni finxaaleyyii Amaaraa fi shororkeessitoonni faannoo magaalattii seenanii aleellaa akka raawwatan gabaasaa turuu keenya ni yaadatama. Humni faqqadaa abdiisan hoogganamu kun maqaa waraana bilisummaa Oromootiin kan of waamu ta'us ajaja mootummaa irraa fudhachuun kan socho'uu fi waraana bilisummaa Oromoo maqaa xureessuuf kan hojjetu ta'utu himama. Gareen qonnaan bultoota Oromoo qawwee hiiku kun tarsimoo mootummaan bilxiginnaa Oromoo irratti meeshaa ittisaa walirraa fageessuuf baafatee hojiitti hiikaa kan jiru yoo ta'u karaa waajjira nageenyaa fi basaastotaatiin odeeffannoo namoota qawwee fi meeshaa dhuunfaa qaban erga argatee booda bakkichatti argamuun humnaan meeshaa hiikkataa jiraachuu ibsanii jiru. Meeshaa waraanaa namoota dhuunfarraa hiikkatu kanas deebisee finxaaleyyii Amaaraatti gurgurachaa jiraachuusaa kan ragaa ba'an maddeen garagaraa humni kun dhukkuba guddaa fi sababa nagaa dhabuu hawaasa naannichaa ta'uusaa sagalee aariitiin dubbatu jiraattonni garasirraa dubbifame. Gareen faqqada abdiisan hoogganamu kun sakattaa magaalaa Agamsaatti dilbata darbe raawwatameen jiraattota qawwee 48 hiikkatte akka darbe kan himan namoonni magaalichaa milishaa namoota dhuunfaa dabalatee silaa namoota finxaaleyyii Amaaraa kana nurraa ittisuu danda'an harka qullatti nu hambisee ture jedhu. Guyyaa kaleessaa yeroo lammataaf erga haleellaan raawwatamee booda gara magaalattii seenuun namoota guyyaa gaafa haleellaa sana qawween ofirraa ittisaa turan odeeffachuun mana isaanirra qawwee irraa hiikkataa ture jedhu maddeen achirraa dubbatani. Bu'uurumaa akkanaan abbaa maatii kan ta'an jiraataa magaalaa Agamsaa obbo Ruuchaa Nagaasaa namni jedhaman qawwee kiyya isinitti hin kennu jechuun yeroo didanitti humnaan waan doorsifamaniif aarirraa kan ka'e kaleessa guyyaa yeroo sa'aa 6 magaalaa Agamsaa ganda duwwaa tokko keessatti qawwee ufiitiin of ajjeesuu isaanii jiraattonni achirraa odeeffanne ni himu. Dararaan alaa fi keessaa hedduu isaan miidhuu kan himan jiraattonni hawaasa Oromoo naannichaa roorroo ofirraa ittisuuf loonsaa gurguree meeshaa dhoksaan bitatee akka of hin eegneef illee qaamni ijaarame meeshaa nurraa hiikuun afaan diinaaf nu qopheessu kan beekamtii mootummaa qabutu jira jedhu.
Umnotni maqaa waraana bilisummaa Oromootiin socho'u kunii fi qaamoleen nageenya mootummaa sirriitti quba wal qabaachuu isaaniif ragaan adda hin barbaachisu kan jedhan maddeen bakki isaan buufatan beekamaa ta'ee osoo jiru mootummaan isaan tuquuf garuu fedhii hin qabu jedhu. Gama tokkoon Haleellaa Finxaalee Amaaraa fi shororkeessitoonni faannoo babal'ifannaa lafaaf taasisaniin lubbuu hedduu dhabaa utuu jirru qaaman ammoo mootummaan siyaasaaf jedhee diina keessoo hiikee nutti gadhiisee jira jechuun komatu. Magaalaa Agamsaa fi naannawa ishee irra Haleellaa Finxaalee Amaaraa fi shororkeessitoonni faannoo raawwatan dhiyeessuun namoonni gara Oborraa fi Joojii Magariitti baqatanii jiran mootummaan deeggarsa nuuf taasisaa hin jiru jechuun komatan. Buufataalee fayyaa, mana barumsaa Maayibaasii fi manneen amantaa keessa qubsiifamanii kan jiran namoonni kunniin deeggarsa midhaan nyaataa fi haala qubannaa ilaalchisee mootummaan dugda nutti galee jira jedhan. Dhaabbilee miti mootummaa fi dhaabbilee mirga namoomaa akkasumas dhaabbileen gargaarsaa akka isaaniif birmatan gaafatan. Duulli qindaa'aan shororkeessitoota faannoo fi Finxaalee Amaaraatiin uummata Oromoo irratti baname hammaachuun sanbata kaleessaa aanaa ahorroo bulluqitti yoo xiqqaate lubbuun namoota nagaa 12 humnoota kanneeniin darbuun himame. Godina Ahorroo Guduur Wallaggaa aanaa Ahorroo Bulluq gandoota boonee abunaa fi guddina abunaatti Haleellaa Finxaaleeyyiin Amaaraa raawwataniin namoonni 12 ajjeefamuun isaanii fi namoonni muraasni madaa'u akkasumas loon dhibboota lakkaa'aman saamamuun jiraattonni himanii jiru. Namoonni Haleellaa Finxaaleeyyii kanaan ajjeefaman dhiirotaa fi daa'imman ta'uu kan ibsan maddeen odeeffannoo garaagaraa hanga ammaatti jiraataniin ganda boonee abunaa guddina abunaa irraa caalman qe'ee fi qabeenya ofirraa buqqaafamuun gara saqalaatti baqachuu himan. Aanaalee godinichaa hedduun Haleellaa Finxaaleeyyii jalatti erga kufanii waggoota tokko ol ta'eera jedhu. Ganda boonee abunaatti poolisiin humna addaa Oromiyaa gandicha keessaa akkuma baheen daangaa aanaa jaar dagaa jaartee fi horroo bulluq kan taate ganda dalgee kootichaa jedhamurraan akka itti seenan himu jiraattonni. Kaleessa gara ganamaa akkuma gandoota eeraman kanneen keessaa seenaniin tikseewwan loonii lama ajjeesuun loon oofachuu fi qe'ee keessa deemanii manneen jiraattotaa gubuu fi namoota argatan ammoo ajjeesuu eegalan jedha jiraattonni dubbatani. Gandoota baadiyyaa aanaa horroo bulluq bobbee abunaa guddinaa fi abunaa haroo aagaattis hanga ammaatti namni ajjeefamuun isaa mirkanaa'ee nama 12 ta'uu himuun kanneen ajjeefaman reeffi isaanii hin argamin jiranillee akka jiran ibsani. Namootni Haleellaa Finxaaleeyyii Amaaraa fi shororkeessitoota faannoo Amaaraatiin ajjeefaman daa'imman xixiqqoo fi hamaa fi gaarii adda baasanii hin beekne fi maanguddoota akkasumas paastarii mana amantaa ta'uu himu. Qaamoleen mootummaa hawaasa Haleellaa Finxaaleeyyii Amaaraatiin buqqaan beekamtii dhoowwachuun rakkoo keessatti ittisuu fi sagalee uummataa ukkaamsuu irratti hojjechuu malee furmaata waaraa argamsiisuu irratti hojjechaa akka hin jirre himuun komata jiraattonni. Jiraattota ganda boonee abunaa guddina abunaa fi haroo aagarraa buqqeeffamanii gara magaalaa saqallaatti baqatan poolisiin humna addaa Oromiyaa karaa itti cufuun dirqamaan gara ganda Finxaaleeyyiin qabametti akka deebi'an taasifamaa jira jedhu. Namoota ofirraa deebi'uu didan irratti dhukaasa qaamoleen mootummaa magaalaa saqalaa irratti bananiin lubbuun namootaa darbus maddeen odeeffannoo achirraa ni addeessu. Qaamoleen mootummaa rakkinicha furuuf xiyyeeffannaa kennuu caalaa rakkoo uummataa kana dhoksuu fi ukkaamsuu irratti xiyyeeffataniiru jedhu komii dhiyaatu kana irratti qaama mootummaan deebiin kenname haga ammaatti hin jiru jedhu. Miidhama mudate keessatti uummata Oromoo miidiyaalee fi aktiivistoota sabichaa dabalatee qaama dhimmi ilaalu mararraayyuu birmannaa maluu hin arganne jedhan jiraattonni godina Horroo Guduru Wallaggaa aanaa muru. Aanichatti Haleellaa garee Shororkeessaa keessaa faannoo fi humnoota Finxaaleeyyii Amaaraan raawwatameen namoonni hanga 87 gahan dhumaniiru kan jedhan jiraattonni aanichaa haalli aanichatti mudataa jiru ammallee yaaddessaadha jedhu. Komii hawaasa aanaa amuruu irraa dhagahamu kana irratti yaada kan kennan qeerroon Harargee fi Arsii Lixaa miidhamni uummata keenya godina Horroo Guduru Wallaggaa mudate miidhama Oromoo maraatii Haleellaa hunduma keenya irratti aggaamame akka ta'etti hubanna jedhan. Uummata keenya Haleellaa garee Shororkeessaa keessaa faannoo Amaaraatiin dhumeef gaddi guddaan nutti dhagahameera kan jedhan qeerroon Harargee fi magaalaa Shaashamannee uummata bal'aa jala jiru kana baraaruuf hawaasa keenya qindeessinee tumsa barbaachisu marayyuu gochuuf qophiidha jedhu. Gama biraatiin humnoonni Finxaaleeyyii Amaaraa fi gareen Shororkeessaa faannoo lafa bal'aa Oromiyaa weeraruun badii guddaa wayita geessisan mootummaan naannoo Oromiyaa cal'isuu ilaaluun
akkanumu facciise jedhan kutaaleen hawaasa garagara naannoo Oromiyaa irra. Jiraattonni magaalota walisoo amboo burraayyuu bulee horaa fi naqamte yaada karaa OMN kennaniin yaada isaanii kanaan mootummaan Oromiyaa seenaa badaa dalagaa jira jedhan. Finxaaleyyiin Amaaraa fi humnoonni shororkeessitoota faannoo naannoo Amaaraatti bobbaafaman godinaalee Horroo Guduruu Wallagga Bahaa fi Shawaa Bahaatti fixiinsa hammaataa raawwataa jiru qabeenya mancaasanii uummata harka duwwaan hambisaa jiru jedhan. Yeroo ammaa kana uummanni 1,000 lakkaa'amu qa'ee isaa irraa buqqafamee qabeenyaa fi jireenya gadadootti jira kan jedhan namoonni yaada kennan bakki uummanni Oromoo irraa buqqafame immoo humnoota kanaan dhuunfatamaa jiraachuu akkaan isaan dallansiisu dubbatu. Mootummaan naannoo Oromiyaa dirqama birmadummaa naannichaa eeguu aggaammii naannichaa ala uummata naannichaa irratti aggaamamu ittisuu bahuu hin dandeenye jedhanii jiru. Haalli amma itti Oromiyaan jirtu sadarkaa mootummaan hin jirre irra akka jirus namoonni yaada garagaraa kennanii jiru. Uummanni Oromoo gocha gara jabeenya duguggaa irratti raawwatamaa jiruu fi seera addunyaa cabse qolachuu akka qabu adda bilisummaa Oromoo hubachiisee jira. Abaa'oon ibsa har'a baaseen humnoonni faannoo jalqaba qubattoota duraan naannoo Oromiyaa keessa jiran dahoo godhachuun naannoo Amaaraa irratti gara Oromiyaa akka nam'an himeetii jira. Humni qubattoota kanneenii fi caasaa nageenyaatiin deeggaramu kan tibba kana godina Horroo Guduruu Wallaggaatti magaalaa Gamsaa weeraruun namoota nagaa 65 caalaa bifa suukaneessaa ta'een fixee jedhe. Kanneen ajjeefaman keessaa dubartoonni fi maanguddoonni akka jiran ibseetii jira. Gareen kun saamichas magaalaa Gamsaatti raawwachuu kan ibse Abaa'oon. Itti aansee immoo guyyoota muraasa booddee aanaa haroo bulluqitti namoota nagaa 31 fixee jira jedha. Kana malees gareen faannoo kun badii guddas raawwachuu Abaa'oon himeetii jira. Humnoonni federaalaa uffannaa siviilii uffatanis hidhattoota faannoo waliin ta'uun aleedicha akka raawwatan mirkanaa'uu Abaa'oon beeksisee jira. Abaa'oon ajjeechawwan suukanneessoo walfakkaatan bakkeewwan garagaraatti raawwataman cimsee akka balaaleffatu eeree aleellawwan kanneen keessaa humnoonni mootummaa harka qabu jennee ni shakkina jedhe. Gocha uummata Oromoo lafa isaa irraa buqqisuutu raawwatamaa jira kan jiru Abaa'oon. Yeroo uummata Oromoo irratti fixiinsi raawwatamu mootummaan cal'isaan ilaala jedhuun komate. Mootummaan cal'isee ilaala jechuun komatee jira. Gochaan uummata Oromoo fixu kun durii jalqabee hanga har'aa itti fufuu eere kun kan dhaabbachuu danda'u Oromoon tokkummaan ka'ee yoo qolate qofa jedhe. Uummanni Oromoo gocha hammeenya irratti raawwatamu kana tokkummaan akka qolatus adda bilisummaa Oromoo yaamicha dhiyeessiitii jira. Hawaasni addunyaas gocha hammeenya uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru kana dhaabsisuuf gahee isaa akka bahu danda'u himeetii jira. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtootaa qophiin har'aaf qopheeffadhe kana fakkaata. Hanga qophii birootiin walitti deebinutti turtii gaarii.